kana eessa eessattan garagalcha marma dhiphaa kanatu gahaa ture kun eessaa dhufe immoo eessa kaayeen eessa kaa'a kanammoo gadan darbadha maali yaa waaqayyoo eessa kaa'aa turte ishaa cuqqaalte kunimmoo eessan kaa'amaa maal kanamma eessan kaa'a mataatti baadheen deema moojoo maali kun fannisti moo eessa keessi kana an argee mayyuun beeku kana eessa akka isheen keessu eessaan baase nama asumarraa taa'u laati kana qabee taa'ime qabi kana qabi ishee qabi maal qabaanis duwwaadha maal amma kana maalan hojjettee baalan dhiisa isa qodaa barbaada shi tabadhoometti kun qansiraa makaanoo qansiraan hojjetaa jira mana keessatti maal san bakkeetti hojjetu wayi buchee shunkurtiin iddoo jiru beektaa albeen iddoo jiru beektaa hinbeektu biddeenni lafa jiru beektaa hinbeektu waan tokko hinbeektu mana kana keessatti maal ato mana si keessee bakkee ooltiin maali na wallaalee ani mucaan waan tokko hin beeku kana eessatti. Akkas godhama miti. Maali yaa waaqayyoon hoo. Abidda toonatti qabatee baanni barbaree qabaa qullubbichi maanni. Kunimmoo inni qabne maali anoo nan gubadde mana keessatti. Maali jo qansiraa mana keessaan hojjetaa jira. Maali jee maali gadi baasee lafa naqaatu maana uumani. Maali jomba noona irratti diigame asumaa taa'u malee maalan godha dhiphaa kana kana keessa kaa'u siriitti bishaaniin jiru yeroo ija gubadhee du'e maali jo biddeen tokko nyaachuuf mana kana keessatti an gubadhee maali barbareetti naqanii namatti gurguruu jalqabanii siriisaa magaala kana maali jireenya eessa ga'ee yaa'anii makana maalan hojjedha gundoomarra moo waallee yoo jiraatee fi. Duwwaa maal nama waraabessan mana gala moo nama mana gala jedharra namni mana kootoo dhufee waan hojjedhu sin qabuuni kana dhiifama sin baachis sirraan fuunee kan arga silaa kana gadi gatuu laata noo malee silaas wanti godhamu tokko wayyaa mageessuma kaleessaa uffadhu malee. Wayyaa mayyuu miicamaanuu manan jiru suma kaleessaa uffattu eessatti darbatameenni kanuma uffadhu ammaa fa'aa anuma koo uffadhuuti taa'ishi jedhe rakkoon qabu keessaa guddatta isti deemame baqqa kotti baqqa keessaa guddatta ishi taa'i hoo maal jette. Nambeelee maalin godheree bucaaku maalin godheree kuno maalin godheeni bucaan nambeelee jedhe kuno manni natti wane nabiyyuu beela'ee dhufe marri maango kuno al jira maalin si godheree bucaaku si dhiisti deemte haadha garaa jabeetti irraa dhalatte hoo maal goote nambeelee dhaan jetteef saangoo nambeelee dhaan jetteef bareeddu. Maalin godhaa. Jokkam nama mararte abbaa nan beela'ettee mucaa beeloftee hin beekne hin kennastee mu gurraachooftee dhuguma haadha keeti yoo kottu bee daabboo wayillee siin bita gaduma baasee malee maalan si godha maalan uffadha si kottu daabboo wayiyyuu si bitee hin dhufa shi hojii ishee haa nyaattu